Osoo hin beekin osoo itti yaadii waliin teessan gara biyyaa deemuuf kaateerti. Egaa shama harka fuunee kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtan isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafan jirutti waaqayyoof galannaa ga'uu nagaa fayyaa kootidha. Isinis akka nagaa fayyaa naaf taatanii waaqayyo irraa abdii guddaan qaba. Egaa warroonni mana keenya irraa taatan laayik sheer gochuun gara maamila keenyatti dabalamaa isiniin jecha. Egaa sinirraa badee jira samuuna kana biizii waan hin ta'eef jechuudha. Oduun beekin waan hin beeknetu na mudate. Haa ta'u garuu hunduu galata waaqayyoo hunduu gaarummaadhaaf isiniin jechuu jaaladha. Barumsi kun viidiyoon kun nama hedduuf barumsa guddaa ta'a. Ijoollee of dagannee teenyuuf jechuudha keessattuu kan akka kiyyaa. Bochiftuun boo'ichaan argattu gorsituunis gorsa hin argattu kan jedhasani. Kan namni baay'een beektanii yeroo tokko tokko wanti namatti dhufu ijoollee hedduurraayis barumsa fudhadhee jira. Akkasumas wantoota akkana heddummoo isinii qoodee jira. Gizee san haala salphaatti anis gizeen gara keechaan fidu isinis gizee dhaggeeffattan haaluma salphaatti kan ilaallu hedduu keenyatu jira. Haa ta'uti garuu biyyoota arabaa keessatti of dagannee taa'uun jarri kun na jaalatu rakkoo tokko hin qabu jennee taa'uun jechuudha. Ani amma fuulduratti baatii 3dha yookaan baatii 2dha kanan qabu hanganaa nan gala jedhee yaadu. Haa ta'uti garuu sanii as immoo akka hin galu taasifame yookaan ta'een jira jechuudha. Maaltu na mudate dhugaa dubbachuudhaaf muddamaan jechuudha. Meeshaa kana kan isinitti agarsiisaa jiru kun shaanxaa kanniini muddamaanidha kanan inni bitadhe. Meeshaa wanni ani bitadhe wanni ani qophaa'e nan gala jedhee wanni tokkollee hin jiru jechuudha. Kanuma tikkeetti naa murame qofan arge hundummoo waaqayyo waan godheef qaba waan ta'eef tamasgeen jedhanii fudhachuudha jechuudha. Egaa viidiyoo kana keessatti wanti irra ijoo isinii fide isa nan harkaa qabu kana argitanii jirtu. Isa kana nama meeqatu beeka faayidaan isa kana nama meeqatu beeka hin hiikne ganaan hiika jechuudha. Viidiyoo irraa keessatti hiikee isinitti agarsiisu sababiin isaa meeshaan isa keessa galchuu naaf as hin geenye aga inni naa ga'uttan eeggachaa jira jechuudha. Egaa walumaa galatti inni kiisni isinitti agarsiise yookaan argitanii darbitan kuni maal jedhama maqaan isaa kiis hawwaa jedhama. Kiis hawwaa jedhama. Iddoon amma suuraa isaa argitan kana wanni fakkii mikinisaa yookaan fakkii maxaragaallee irratti argitu jechuudha. Faayidaa isaa immoo iddoo fakkii mikinisaa yookaan fakkii maxaragaa mul'atu suni maaliidhaaf nama fayyada yoo jettanii akkuma argitan kunoo fakkii isaatii qabdeerte jechuudha. Meeshota jechuudha gara biyyaatiin gallu kan akka biddilibsii wantoota fufurdaa guguddaa ta'ame isa kana keessatti naxxanii jechuudha. Iddoo amma isheen iddoo gara oliitiin gara itti naxxasan qolloftaniitti erga qolloftanii booda iddoo mikinisaan itti gootee ishiin saffattu san jechuudha. Iddoo saniin mikinisaa yookaan immoo elektirikii isaanii kan maxaragaa ittiin xarannu san itti bananii isaan ol afuufuu jechuudha. Yeroo ol afuufamee jedhutti maal ta'a keessi isaa ni dhommuqaa xiqqishuu wayii ta'a jechuudha. Akkamitti akka meeshaa isa keessa gochuu yaade hin argitu. Bidiribsii 2-3 kiisii kana tokkichaan shaanxaa tokkoon galuu ni dandeessu. Tooftaa akkasii yeroo gara biyyaa galtanii akkas godhadhaa isiniin jedhaan maaliif meeshaa kaargoo godhuu waan hin barbaadneef yeroo isin qabu odoo yeroo qabaadhellee kaargoo gochuu nan danda'a. Yeroon ani galaa jiru odoo yaadini jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf wanna takka yaadee hin qabu gara biyyaa ammatti deemsa gara biyyaa siruma yaadee hin qabu jechuudha. Baatii 2 kan akkas baatii 2 minaamina fuulduratti kan jedhu ture. Haa ta'u baay'een keenyaaf dagannee gara ormaa keessatti deemna maalin ta'ee maaltu si mudate yaanaan jechuun keechan hin oolu. Innillee iqaamaan kiyya jechuudha in dhumate ani iqaaman aganatti in dhumata seene injiransee jechuudha. Ganaa waggaa tokko ofirraa qaban se'ee ture. Garuu haa ta'u iqaaman kiyya ni dhumate yookaan waraqanni kiyya Itoophiyaa miti kan mattaa'uqaallee yoo qabaatte Itoophiyaa keessa jiraachuu ni dandeecha. Biyyoota arabaa keessatti garuu iqaaman kee yookaan waraqanni kee guyyaan isaa tajaajilli isaa dhumate taanan biyya arabaa keessa yoo jiraatte rakkoo guddaadha kan namatti dhufu. Qaraamaa jala gaafa galte rakkoo haganan jedhamne jechuudha kan namarra ga'u jechuudha. Egaan immoo qaraamaa waraqata haaromsuu hin barbaadu.
yoon haaromse waggaa tokko kan ji'a 8 hojjechuu dirqama qabda naan jedhani ani immoo agas hojjechuu hin barbaadu baatii 3 fi 4 naaf naannaan na didanii ani immoo ji'a 8 yookaan waggaa tokko immoo hin barbaadu jechuudha. Kanaaf qaamaan kiyya guyyaa 10 qofa ofirraa qaba. Guyyaa 10 kanatti fayyadamee as keessaa yoon ba'uu baadhe guyyaa tokko lama yoon bule qaraamaa jala galee rakkoo natti fiduu danda'a jechuudha. Sababa saniin immoo gara biyya kootii galuu filadheera osoo waan tokko hin qophaa'ini. Baay'een keenya meeshaa sin bitannu silaa mindaa ji'a ganaan qaba mindaa saniinan bitadha jennee kan of dagannee teenyu jira. Anamma waliin teessan dhugaa dubbachuuf birriin of harkaa qabullee hunda gara biyyaa tan ergee meeshaa nan bitadha jedhee yaadillee silaa mindaa fuulduraa tan qaba isaanan fayyadama kan jedhuun yaadee ture jechuudha. Haa ta'uti garuu kuni gaafa natti dhufu maalan godha maalan qaba maalan gadhii addaara naaf kabade jechuudha. Wanti godhu naaf kabade wantoonni akka dingata gaafa galanii gaariin dhufu jechuudha. Kanaaf hundaafuu galanni waaqayyoo haa ta'u isiniin jechuu jaaladha. Kanaafuu of dagattanii hin taa'inaadha. Ijoollee hedduun waggaa 10 isaan bira hojjedhee dhumni koo akkana ta'ee waggaa ganaa isaan bira hojjedhee dhumni koo akkana ta'ee kan jedhan ijoollee hedduutu jira ture. Ani ijoollee sun akkamitti akkana ta'uu danda'an jedhee gaafii natti uumaa ture. Garuu gaafa mataa ofiitirra nama ga'u dhugaa lafatu namatti cillamaa waan qabantu nama wallaalchisa jechuudha. Gaafa jarri dhufanii guyyaa akkanaa hin deemta'u sin jedhan osoo meeshaa takka hin bitatiin osoo waan tokko hin qophaa'in osoo waa takka hin godhin hin galta gaafa namaan jedhan garuu baay'ee nama rifachiisa. Hunduu gaarummaadhaaf obboloota koo biyya ormaa keessatti maallaqa harkaan qabu akkamittiin galaa harka duwwaan jira akkaman godha jennee dhiphachuun nu barbaachisu jechuudha. Sababiin isaayyuu waaqayyoon waan fideef beeka inni waaqayyoon carraa kana namaa bane immoo dhuma namaatillee isumatu bareessaa jechuudha. Akkasumatti keessanuu waaqayyoon si gargaaru naan jedhaadha. Waliin techaan kaayoo waaqayyo jedhe torbee kana keessa gara biyyaa imaluuf kaateerti. Sababa kanaan xiqqoo biizii taatee viidiyoo isinii hojjechaa hin jirtu. Kanuma isiniin jedha hordoftoota kiyyaa dhugaa dubbachuudhaaf yaadee miti karoorsee yookaan immoo wanta nani barbaade guuttadhee miti tasaa jechuudha. Kana nani ka'ee dhugaa gaafa isaan dhufanii hin deemtanaan jedhasan galgala hirbaatan hojjechaa jiraayyuu baay'izawee hojiirra jira. Gaafa bakka dhugaa nama rifachiisa nama wanti dingata namatti himan namallee hin boochisa namallee aarsa garuu yeroo sanitti garuu aares boo'essi ergasii immoo tasgabbaa ilaalu waaqayyoon yookaan yoona jalaa ture waan itti fiduu danda'a. Kanaaf daddafee akkan galu waaqayyoon na gargaarii jedheetuman gaarummaadhaaf jedheetuman fudhadhe jechuudha. Egaa immoo asumarraa wanni isiniin jechuu barbaadu warroonni ijoolleen qotoota biyya arabaatiin guuree gala jettanii yaaddan dhugaa yeroo sa'aatii kanarratti suuqii deemanii meeshaa bituu jechuus birrii ofii hodhu jedhanii kennanii itti dhiisanii galuudha jechuudha. Sababiin isaa uffanni ho'aa ka'ee jira uffanni qorraa nam'ee jira uffanni saniinuu uffata natti bareeda jettu osoo hin taane kan beektu keessatti uffata Saudi Arabiyaa keessatti argamu. Inni sunu baay'ee wuddiidha jechuudha. Yeroo ammaa kana sa'aatii kanaa miti jechuudha kan kafana bituu sila sa'aatii qorri kun dhumatee ji'a dhumaarratti sirriitti xifii meeqa gad deebi'a jechuudha. Warroonni gara fuulduraatti gara biyyaa galuu karoorsitan qorri gizee ba'ee dhumatee iseenuu ta'usan uffanni qorraa yeroo ka'u ta'usan deemati suuqidha uffata bitadha xifii gadi bu'ee rakasa bittu jechuudha. Amma garuu kafanumti xaqqabne takka dhibbaa gadiin wanna tokko jechuudha. Birrii ofiititti taphatanii deebi'anii galuudha malee wanna gaarii argitanii beektanis saniin booda 200 kanaa gadiin hin argitan. Wannuma irra baane surruma zimbiloo jalaan kaawwatan kan qamisii jalaan kaawwatan kana birrii 80-90 yemmuu garmaachuu jechuudha. Bakka sa'aatiin kun sa'aatii qorri reefu tokko jedhee jalqabaa jirudha jechuudha. Kanaaf uffanni baay'ee wuddiidha. Sa'aatii kana biyya galuun sa'aatii kana meeshaa bitachuun kisaaraa guddaadha. Baay'ee naaree ture. Oomaa gochuu hin dandeenye jechuudha malee kotota baay'ee bakka nan dhiise jechuudha hin bituu jedhee dhiise wanna shaanxaa yeroo bitatta shaanxaa illee gosoota garaagaraatu jira waa'ee shaanxaa kanarraallee warroonni barbaadan jechuudha. Shaanxaan fakkeenyaaf amma kan akkanumaan zimbiloo gatiin irra dha'es jira kunis jira kun amma orijinaala jechuudha yeroo bittan